Jiruu addunyaa tana keessatti gammaddee jiraachuudhaaf waa sadeen kana filadhu. Hanga dhumaatti sadeeniin siin jedhu kana gurra kee kanaas yoo guuriin keessa jiraatte keessaayis fuudhi si galtee kaa ni sin haasawini qaama qalbiidhaan obsaan hanga san dhaggeeffadhu. Rabbi si haa milkeessu. Siin baana kana daawwachuu jirtu ijji tee fayyaa harkattu, gurri kee fayyaa harkatu, qaamni kee guutuun fayyaa harkatu. Yee hawwii tee Rabbiin bakkaan si haa ga'u, kaayyoo tee galmaan si haa ga'u. Hanga dhumaa dhaggeeffadhu. Salaamtaan irraanfannee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obbolee kee qaqqaalii, waa sadeen irraa jiruu addunyaa kana keessa gammaddee jiraachuudhaaf waa sadii jenne. Sadeen irraa tokkoffaadha. Tokkoffaan waan dabreef waan dabarsite sheenaan hin qeebalin. Yeroo hunda teessee sheenaadhaan way silaan akkas ta'uu baadhe, warra heerume yoo taates way silaan heerumee akkasi bultiin tiyyanatti akkas ta'uu baatte, way sila sheenaa. Yoo dhiira taates way silaan fuudhee hiikuu baadhe, silaan akkas ta'uu baadhe, silaan maal sheenaan waan dabarsite naggada kasaarte haa ta'u, biyyarraa ba'uu kee haa ta'u, bultii itti seente haa ta'u, waan si mudate hunda ta dabarsite hin sheenaan hin qeebalin. Sheenaan hin qeebalin. Kutte wanni kute ilma namaa laaltee, ilma namaa haala ilma namaa laaltee waan sirraa haasawan kuni numa fuudhaa numa hiika, bultii qabachuun beeku maarreedha, tuni numa heerumti numa hiikamti, bultii qabachuun beeytu, nagga dalagatan beeku, waarreen beeytu, waan namni haasa'u waan dabarsite namaa jecha sammuu ta'e biiziif hin godhin. Ilma namaa akka jaalachiisuu hin dandeenye ni beektaa, duraanuu sirraan jaalatanii bara. Ilma namaa mataarra kaayyattuus, faarsituus, ol fuutuus, ol fuudhu baattuus sirraa jaalachiisuu hin dandeessu. Waan dabretti dhiisi baaqiyya. Kitaaba dabre sun saniif halkan hirriiban dabin. Eegaltee nama jaalachiisettee silaan akkas ta'uu baadhe, silaan maarree ta'u dhiisi. Wanni qote qote ilmoon dhaltees dhaltees Rabbi si haa guddisu. Bultiinis ta'ii qabte sii qabte qadaa wal qadarii beeki. Ati ka fuutee hiitu Rabbiin duraan katabee jira. Ilmi namaa ifiif hin hojjetu, waan Rabbiin dabarse. Heerumtee bahuun kee waan Rabbiin duraan dabarse. Naggada yoo kasaartees waan Rabbiin duraan dabarse. Si galtee qadaa wal qadarii beeki. Biyyarraa bahuu keetiis, biyya biraa dhaquu keetiis, biyya keessa jiraachuu, wanni hundinuu waan Rabbiin duraan murteessi. Waan dabarteef hin sheenawin. Guyyaan kee ka dabre sun hin deebi'u. Arra deebisuu hin dandeessu. Ilmaan ka duraan dhalti fiifit deebisuu hin dandeessu ka deesse sun jechuudha. Bultiin gaafa san dabarsite hammaattuu toltuu kutte feetu sadii hee fuudhi, feetu afur fuudhi, feetu 100 fuudhi. Eegaa fuutee hiitee maarree jedhanii kutte hin deebitu. Taarraa sun ta dabarte sheenaa dhabatti simadhu. Ta lammaffaadha. Ta lammaffaa guyyaa jireenya har'a keessa jirtu, guyyaa tokkicha har'a keessa jirtu, guyyaan dabre hin deebi'u jenne, guyyaa har'a keessa jirtu kana akkuma inni jirutti yee guyyaa har'a keessa jirtu kana akkuma inni jirutti simadhu. Guyyaa kana gammachuun simadhu. Jaaladhu. Khayrii dalagadhu. Rabbitti dhiyaadhu. Siqa amantii qabaadhu. Amantiin filadhu guyyaa kana keessa jiraadhu jechuudha. Har'a dalagaa keessa jirtaa dalagaa qabdu. Har'a guyyaa nati qabdu kana guyyaa tokkicha kee kana hiraariin hin balleessin, cinqiin hin balleessin, dilii dalaguun hin balleessin. Guyyaa kana Rabbi dhiyaadhu, khayriis dalagadhu, hin hiraarin. Guyyaa kana keessatti hiraaris firraa dhiisi. Guyyaa kana gammachuun filadhu. Tokkicha kana qabdaati. Guyyaan qabdu kana filadhu gammachuudhaan. Sadaffaa sirraa hin gaggabaabsaa. Sadaffaan kan boruuti. Boruu kana kan bari'u shakkiin maletti qeebali. Boru waan dhufuun hin beektu. Boru maaltu dhufaa jettee hirriiba hin dhabin. Nama tokko wajji bultii ijaaruu yoo deemte, amma dhiiraa jennu ilma dhiiraati. Itti heerumuu deemte. Namni kun laata nama gartee duraan fuudhee hiikaa ture fata dhiirti. Anis akkasuma na godhaa jettee waswaastee hirriiba hin dhabin. Tun tana. Intala dubartii takka ta hiikamtaa turte yeroo fuut niin fuudha jettee deemni gootu Akkuma duraanii hiikamaa turtetti immaa si hiikamti. Hin beeytu waan boru dhufu. Warni namni ati filattu kuni nama gartee ati dabarsite sun caalaa sii ta'uu mala. Taboru harka rabbii jirti. Hin bariine ganaa beekuu hin dandeessu. Boru miskiinummaan na mudataa. Boru niin dhukkubsadhaa. Boru an akkasiin tahaa. Taboru shakkiidhaan sodaadhaan guyyaa boruu kana hin simatin. Guyyaan boruu ilmul ghaybii harka rabbii jira. Waan dhufuun rabbi qofaa beeka. Ilmoo hanqa harkattu boru bultiin tee akka taatu wanni hundinuu harka rabbii jirti. Sadeen kana jireenyi bareedaa jiraachuudhaaf waa sadeen dubbanne kana sirriitti filadhu. Ammoo ta ilma namaa niin jaalachiisettee jaalachiisuu hin dandeessu. Ilma namaa jaalachiisuufis hirriiba hin dhabin. Narraa haasawaniifis hirriiba hin dhabin. Nama gartee amantee onneetii kannitee fi lubbuu kannitee fi waa hunda hojii haasoyitee maal akkas silaan ta'uu baadhee silaan akkas ta'uu baadhee hin jiin. Wanni kutee kutee baaqiyya. Akkumaan dabarsee ta kuttee kuttee nama amantees amantee wanni kuttees kuttee wanta kan sodaatiin guyyaa sadeen kana maaliifin siin jeeni beektaa? Maaliifin siin jeeni beektaa? Ilmi namaa warra qabrii keessa jiru san gartee sanuunuma arrabsan irraa haasawan ati na faarsan jettee irraan eeggatin. Si duwwa yaa salaam kuni kana kuni kana tuni kana tuni kana yeroo si biraa hundi si faarsan hoggaa si duwwaa foon kee nyaata takkitii tana beeki. Ilma namaa jaalachiisuuf hin dandeessu ittillee dhaqqabuu hin dandeessu. Ammoo rabbi qofa jaalachiisi. Rabbiin gartee subhaanahu wa ta'aalaa jireenya keessanillee isiniif haa bareechu. Wanniin jechuu barbaade nama tokko ka isin amane amana. Hoggaan akkana jedhu namuma kanaa hundaa'u namni hoggaa mistirasii hojii haaso'es nama amaanaa jabeessu ta'ii hoggaa waa si bira kaate nama amaanaa jabeessu ta'ii waan dabre waa hunda hoggaa sitti haasuus nama san ta'ii nama gartee si kabajuus kabaji kasi guddisu jechuudha. Kabaji nama nama kabajuus ta'e nama nama xiqqeessu hin ta'in hattaa nama si xiqqeessuu barbaadullee nama xiqqeessu hin ta'in ati. Amalli kee amala bareedaa nama nama guddisu nama khayrii namaan fedhu ta'ii akkasi waa sadeen kana yootti dalagattee jiruun tee ni tolti. Bultiin fuuldura ijaarrachuu deemtullee ni tolti. Qabeenyi fuuldura dalagattullee siif tola. Rabbii keetirratti hirkadhu waa hunda rabbiin na fidee beeki guyyaa keessa jirtu gammadii jiraadhu taboruu harka rabbii jirtii takkittii tanaas beeki nama rabbi jaalala rabbii barbaadu rabbi nu haa godhu hamtuu rabbi isinirraa qabu walumaanuu rabbi nurraa qabu. هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.